الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وبعد، kabajamtoota daawwattoota New Africa TV Itoophiyaadhaa bakka jirtan hundatti, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma beekamu sagantaa keenya waa'ee وقفات إيمانية kan jedhu jalatti sagantaa adda addaa waliin ilaaluun keenya ni yaadatama. ولكن wanni keessa jiru, jiini keessa jiru kun ji'a Ramadaanaa fadlii guddaa qabu tahuu wajjiini waan kana Rabbii keenyaatitti nu dhiheessaa waliin haasawaa godhuun keenya ni yaadatama. San keessa wanni keessa jiru jiini kun ji'a Ramadaanaa waan ta'eef kulli xaacaata dalaguun irratti dirqama ta'a. Kulli macsiyaa irraa fagaachuun irratti dirqama ta'a. لماذا؟ Akkuma ulamaa'in jedhe, kulliin xaa'aa ati dalaydu iimaan ilma namaa kun akkuma jenne وقفات إيمانية waan jenneef iimaana kanatti yeroo Ramadaanaa keessatti تزداد. لماذا؟ لأنه صفدت الشياطين. شياطين illee يعني hidhamteetiin jirti. Balballi jannataa فتحت أبواب الجنة. إذن غلقت أبواب النيران. Kanaafuu akkuma Rasuulli jedhan: يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر. إذن kanaafuu ilmi namaa maal ta'uu qaba? Yeroo keessatti waan khayrii ta'e facaafatan ahaa banamee jira, balbalti banamtee jirti. Wanti ilma namaa hawaa fi akka ibliisa ilma namaa kana tashwiisha godhee xaa'aa Rabbi irraa nama maqu hidhamee jira. إذن بيننا وبين رحمة ربي wanni nu daangessu tokko hin jiru. وإنما qalbii teenya shamarree karaa Rabbii keessatti yoo deemuu ufumaa muraaqabaa uf godhuu qabna jechaadha. Akkuma كما قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزنوها قبل أن توزنوا. إذن دنيا kana irratti haala jiruun qalbii teenya muhaasabaa godhuudha. أها، أنا على طاعة الله ولا لا؟ إذا طاعة ربي لك جلتات، هل فعلت؟ قرأت القرآن الكريم؟ Har'a guyyaa hagam qara'ee, hagam sadaqadhee, hagam khayrii dubbadhee, hagam namaaf nama waa hin qabne waa kennee, khayraata guguddaa hagam zikri Rabbii dalagee? Ahaa, كل مراقبة الله جل جلاله أعمال دلقان كان كيست. لماذا؟ لأن الإيمان يزداد بطاعة الله سبحانه وتعالى وينقص بمعصية الله جل في علاه. Akkuma علماء جتان، إذن إيمان ilma namaa kun sadarkaan inni Rabbi biraatti sadarkaa sawaaba guddaa argachuuni بقدر ما أنت تكون على طاعة الله سبحانه وتعالى. مسابقة خيرات keessatti nu barbaachisa jechaadha. وسابقوا akkuma Rabbiin keenya jedhutti maata keessatti, khayraata keessatti, xaa'aa adda addaa dalaguu keessatti, xaa'aa kulliin xaa'aa Rabbiin biratti sadarkaa guddaa itti argataniin. قبل كل شيء، أولا ما أوجبه الله سبحانه وتعالى علينا، ورب نرتي واجب قلين سني ربي طاعة ربي تكلا يقبل jechaadha. Suni mali؟ أول ما افترض الله سبحانه وتعالى علينا، وهي أن بعد شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، هي إقامة الصلاة. صلاة ربي كنا بك حيث ينادى بهن، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، بك إساتة إيقاتشودا، لأنه كل قدر ilma namaa أول ربي كلايو مالي أولا ورب ilma namaa irratti واجب قدين ربي كلايو دنديتي. وأن رب أول ilma namaa irratti بعد شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله واجب قدين مالي؟ صلاة كان صلاة أوقات صلاة إيقاتشو qabna. Eegalee zakaata illee hoon irratti keetti baafachuu qabna. Sooma keessa jiru kanallee ابتغاء وجه Rabbiitiif soomachuu qabna. Hajji illee hoo mallaqni nu geetteetiin jette hajjachuu qabna. Kanaan alatti khayraanni dalagamu لا حد لها ولا حصر لها. ولكن Rabbiin سبحانه وتعالى zikrii zakkaru, cibaadaa goonu, kennaa kennannu, sadaqaa kennannu hunda isaa Rabbiin nurraa fuudhuun بعد fariidaa Rabbii akka Rabbiin nurraa fedhutti geessine qofa jechaadha. Kanaafuu أن نتقرب إلى الله قبل كل شيء waan Rabbiin nurratti waajaba godhe, fariidaa nutti godhe, awwala Rabbi irratti akka Rabbiin nurra ajajetti isiisan geessuu qabna. بعد saniiti إيش تأتي النوافل. Nawaafilaa fi wanni adda addaa Rabbiin سبحانه وتعالى yoo hojjenne khayrii fi thawaaba guddaa Rabbiin biratti itti argannu dhufte jechaadha. Sanii تتقرب إلى الله كلما أنت waajiba sanii hoo Rabbi irratti taqarrabu ka ta'u taate, booda sanii إيش tarkaanfii lammaffaa maaliin tarkaanfata jechaadha? Nawaafil adda addaatiin tarkaanfata jechaadha. إذن قبل كل شيء wani Rabbiin waajiba nurratti godhee sadarkaa isaa eega kabeenu taate, yeroo rahmataa kana keessatti, ji'a rahmataa kana keessatti, ji'a khayrataa kana keessatti maaliin of dorgomsiisuu qabna jechaadha? Iimaana keenya karaa Rabbii keessa, xaa'aa Rabbii keessatti guddifachuu qabna. Maaliini? Du'aa'ii kadhachuu. لأن العبادة akkuma رسول ربي صلى الله عليه وسلم jedhan maali؟ الدعاء. Mukha al-ibaada wa fi riwaayatin huwa al-ibaada jedhanii Rabbii keenya leeyla wa nahaara kadhanneetiin Rabbii keenya tokkicha isuma qofa khayrii duni akhira akka nu fidu Rabbii keenya kadhachuu qabna jechaadha. Jiini keessa jiru ji'a rahmataa, ji'a keessatti du'aa'iin nama awwaatamtu waan taateef nama soomeetiin sooma isaa qeebalamu Rabbi nu haa taasisu. Sagantaa keenya kan har'aa kana asumatti raawwanna. Kan biraatiin haga walitti deebinutti wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.